Deebitee gara isaatti deebite. Okay, siinis akkas jettee moo? Ati jaartii namaa ta'uu odo beektuu maaliif haasofsiifte? Dhaggeeffadhu kaa. Hayyee. Waan isiin gooteedha. Kuni hundinuu gocha isiin goote malee anaa miti. An nama liveiidhaan illee nama hojii dabarsee jira. Viidiyoolee nama hojii haasa'ee jira. Namni kamuyyuu waan gochuu danda'udha. Si galee, namni waan fedhe nama jaalatu hojii waan fedhe illee ni godha. Si galee. Waan ani isii dirqisiisee funyaan isii qabee yookiin waan isii wanna godhee tokko illee hin jiru. Atillee boru social mediaan kun boru ni wanna ta'a. Ajandaan kun akkuma takka boru booda ni bada, sii galee. Ilaal, Ustaaz Boonii jeenuu nagaan quraana osii qaraasifataa jira. Dura iyyuu itti ergee jira, hin dubbanneen cadhisee. Ati garuu baatee waanuma Harargee taateefini isarraan baatee TikTokii irra namaan dhasti. Wallaahi wanta akkanatti hin fakkaatu. Who cares? No, bar namni ustaa Booniyyee isaan maxxansetti beekaa, bar namni wanni si maxxanseefi. Ibsa, ibsa dhage. Isaan. Ibsa dhage. Osoo ati iyyuu maxxansuu baatte kuwwanuu ni maxxansa. Anutti yaadeen godhe, ati garuu keessaa wanni anarratti duultuuf. Wallaahi wattirlaahi, dhaggeeffadhu, wanni ati goote sirrii miti, kana ni beektaa? Haa ta'u baatu, ofii jechuun yooma godhe iyyuu godhuu baadhe iyyuu, ati maalumaaf dhattee anuu godhee illee hin dhisne baasee wanni ati keessaan dhuftee natti duustee waan kana kaaftu. Ani osoon hin maxxansin, odoo suuraa ta'e hin maxxansin, osoo waa'ee kee hin maxxansin sirratti dawwalee ture. Sirratti dawwallaan an dalagan jiraa naan jette. No, rakkoon qabu, maxxansa ammas ammallee sittiin ergaama yoo feete. No. Kasanii miti, kasan daranii, wallaahi kasan daranii beekaatiin callisee malee kasan daranii. Obboleessa kiyya, na dhaggeeffadhu, anatti na aarin, wanni itti aartuu qabdu. Sitti naaru, waan feete. Obboleettiin qabdu wanni na aarsan sani. An amma viidiyoo nama hedduun numatti jira bara. Hin maxxansunu malee nama hojii haasanu hedduu jira. Namni biraa akkamitti sitti haasawa? Mee tana qofa naa himee tokko. Haasa'uu baatu, who cares? Haasa'uu baatu. An waan itti yaadee beekaatiin godhe sun normal natti wannan jedhu. Ati ni jaalattaa ishii? Kana qabu yoo karaa biraatiin nama wayii irraan bahe wanni wayii malee. Okay, ni jaalattaa? Egaa bara wallahi na ajaa'ibdee bara, akkamitti na sobdee. Dhaggeeffadhu, ana maqaadiidha jedhe. Anini nikaa hiikuu fi hidhus nama dandeettii qabudha. Inni ammaan tana dinna anaa tanatu anaa qaadii kanatu nikaan irraa eegee ofitti sii deebisa. Naan jedhe. Idaa ammoo idaa qaadiidhaati. Anuu qaadiidha yaa. Qaadii jechuun maal akka ta'e hin beektu. Kanaafi haada ustaazichaa irraa hiikee achi lafa kaa'ee fi haada kiyyarra buusee. Yaa. Yaa rabbii kiyyaa, homo. Maa walitti duurtarree? Duulli akkanaa kun maal jechuudha ammaan tana nama nuti maal irraa beekne? Yoo dandeette ati narratti illee duulchisi, homaa rakkoo hin qabu. Anomaa wani narraa hidhatu tokko illee hin jiru. Aboo, Kanaadaan tun baasuma nutti baafte, wallaahi warri Kanaadaa kun. Wallaahi. Yoo si danda'ame keessaan fixannaa, yoo si danda'ame kaasi, yoo si danda'amuuf baatee yoo jette an ajandaa biraatu si fide yoo barbaadde. Ajandaa biraan nama ajandaa irraa qabuu miti jara. Wannumti akkanaa kunu akkamitti dhiirti biyya faranjii jirtu suuraa akkanaa baaftii dhalaa wajji haasottee jeetan aare malee, biyya arabaa tan hedduu wanni jaan aboo kun akkana godhe jennee keessatti argan irraan dubbadhu. Garuu immoo ati nama biyya faranjii jirtu. I know, nin beeka yaa. Kanallee waan isin na goote gubadheetumaan akkana godhe, waan isin na goote dalagaa isiidha, nama ol hin baasu malee. Wallaahi billaahi, Messengerii si keessa share godhee si seensisee laalta. Wallaahi ilaa ammayyuu hanga viidiyoo ol baate tan haga ustaazatti ergellee seema goote naan jette. Wallaahi laziim haadhisu duraa karaa dhabe kun wallaahi seensisee si laalchisaan. Ammallee yoo ilaa hanga ammaa block nan goone, ammallee kunooti maa waan akkasii dalagde, qaadii waan akkanaa sirraan eegu naan jettetti akkas naa goote qaxxi jettee teette. Kallattii hundaanuu ammayyuu na tuqxee hin jirtu. Maybe tariidha, anumatu tariitiitu. Amma bar tana atummaa yoo fuute malee namni si fuudhus hin jiru. Sii galee, atummaan akka ol baaftee gabarratti beeksifattetti atummaan fuudhi, waan siin jiru takka hin qabu. Yoo dubbiin akkanaa jiraatte waan irraa beeknu hin qabnu. Ani Jaalattee, wallahi jaalattee, laal galabbaqamtee 7 ofirra fincaanaa, wallahi 7 ofirra fincaanaa, laal jaalattee feetee hay waan isiin goote. Qo'an shari'aa tam keessatti jaartii namaa janaa janaatti dubbii tana danaa baate. Hin qabu, hin fedhu jette, jaartii namaa jana janaan maal? Jaartiin namaa yoo hin qabu, hin fedhu jette. Namichi kun gaafa isatti galee hudhee na ajjeesa bakkuma. Boolluma qotee naa awwaalan fedhu jette. Namichi gowwaadhaan nan dhiisu kun, namichi waan arge hunda qabatee social mediatti ba'a. Manaallee kan nan dabarsu ana gaadhaan na galchee ofii saaloonii ta'ee ijoollee qaraasisa akkan gadi bayyuu na. No, kana beeke. Ati Kanaada jirtumaaf akkana siin jette, si jala Kanaada irraa fuudhatte. Kanaadaan nan biyya guddoo seete malee, wallaahi wattarlaahi, dhiirti dhiirumaa dhaggeeffadhu. Odoon si ta'e, lakki, waan biyya faranjii jiruuf akkana godhatta, adabadhu jaarsa keetti jettan, silaa maama baanii wajji hariiroo uummadha ture. Ataan manarra duula banaa jirtaa? Sirratti duula banaan jiru guutumaan guututti, garuu ati wallaahi amma jaartuma teenya yoo shakkine bar, jaartuma teenya yoo shakkine haala kanaan. Ni kofaltaasi, wallaahi haala kanaan jaartuma teenya yoo shakkine, subhaanallah, wallaahi lazim. Hin fixanna. Hayyee. Salleen hin fixadha. Atiin yoo dandeette, wallahi viidiyoo sanarraa kaas, please. Yoo dandeette, yoo si danda'e, yoo harki yoo si eeyyame, anaa miti kan balleesse mucayyoodha. Anaaf isa jidduulee kan durayyuu fide mucayyoodha. Waan isin jette hunda yoo feete, wallahi ragaa wajjin gadi si yaasa. Kees Facebook Messenger kiyya keessa seensisee gudii sitti argisiisa. Kasanii olillee inuma jira. Ufii kiyyaa beekaa baasellee, garuu ustaazni nu naga'umaan taa'aa jira. Amma durallee itti ergee jira. Kulii 15 caalee hin dubbanne, liqimseetumaan jedhisee bishaan itti gadi dhugeeti. Ati kophaa kan kee nasirratti hin duulin. An sirratti duuluu miti bar, dubbiin tun biyya faranjii dhaquun qabduu, biyya faranjiitti ol ba'uun qabduu jeeti bara biyya faranjii jirtaate nama akkana maa akkana gootaa an bari. Isin dhufee na dogongorse. Isin na sobe, wallahi lazim. Dhalaan bara adamuu jannataa baafte ni beektaa miti ati duuba jaartii nama. Wallahi lazim, wallahi lazim, isin na dogongorse. Deebitee wanni isin gootellee gaarii miti. Anama kana isaan hin jedhu. Akkuma sitti tole godhu kaasellee isin hin jedhu. Isin jedhu. Rakkoon qabu. Ani waan akkanarraas dubbachuun fadhu, yoo hariiroon jaalalaa isin gidduu jiraatte, nikaan qilleensarraa duraanuu waan kaa miti. Ni jirti. Wallahi ni jirti. Sittin argisiisa. Please, rabbi jedha. Rabbi. Hariiroon jaalalaa isin gidduu jiraatte. Waan naguma banaa jira. Haa banu. Ajandaan torbanu. Guyyama lama sadihi. Guyyama 2 yookiin guyyama 3. Wallahi guyyaa takka har'a booda hin jiru, dhiisi. Martuu garagarnaa ofii deeba jedhi. Ati akkuma sitti tole godhi, garuu gaarii. No, an kanarraa dubbachuun fadhu, waan akkanarraa dubbachuun fadhu. Ati amma bara amma jaartii teenya shakkisiiftee jirta. Jaartii namaa janaajanina, rabbii isin uume sodaadhaati jaartii namarraa gabbu'a. Waka ayyee jana jana. Hin janaajanina, wallaa gana ganallee amma bar amma tun jaartii teetiin booniyyee maqaan jirti malee, fayya ustaaza maqaa yaamnan malee jaartii teetii bar, jaartii teetii. Wallahi jaartii tiyya. Jaartii tiyya dhuguma yaa. Wallahi dhaqii gaafadhuun an sirriitti adda as godhuun yoo kanaa dhuftu. Wallahi lazim, sagaleen isii, abonnan isii, all everything na harka jira. Wallahi. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Fedhu wallahi haga arafaa taa jedhee, arafaa booda galtaa ji'a 5 eeg taa'ee jedheen hin galinniiti. Bakka an biyyatti illee yoo gale akkamittiin ta'a? Namichi kun nan dhiisu. Asillee yoo ta'e maaliif akkanas faasifaa qofa maaliif? Ati Kanaadan si fidaa jetteeni. Haqee maal dhalaa maal tokkotti garagalchama. Kanaadan si fidaa jettee immoo maali? Wanni ati qabdu mee kaboone ustaazaan addatti atillee namu akka sheekatii ishiinis sheekaa. An sheekaa miti wallahi, durriyyee. An durriyyee. Durriyyee. Madawwara guyyaa iidaati. Awa, suuraan ta'e tanaa miti si. Suuraa ta'e si argu. Ee, kan si argee jira. Eegaa kan waan maxxanse tanaa miti suuraan ta'e. Sheekaa miti kaa, sheekaa miti wallahi, hin qaraanee iyyuu an takka. Hin qaraane. Ibsa, amma akkam godhuu deemta? Amma gabaabsu naa gabaabsi. Mee ustaaz Booniyyee illee dhaabbate, abbaan dhimmichaatu dhaabbate. Ani isi tollee waliin goone, toltee na wajji goote, isiin illee gabbaatee dubbataa hin jirtu. Ati Kana balleessa. Okay. Innillee gurbaan kun suuraa hin qaba, nama maxxansuu wallaalle, hordoftoota baay'ee qaba. Dhugaa rabbii mucaan kun akkana godhee haqa xiyya dabsee waan akkanaa kana godhee illee jedhee illee innillee hin dubbanne. Hin uffatee cadhisee. Anama sin kaasaa. Hin cadhisee. An sin kaasaa, rakkoon qabu an akkamitti namni Kanaadaa jiru waan akkanaa godhaadhaa bara namni biyya faranjii jiru. Sani wani na aarse malee ani. Intalattiin laal, maangoo fakkaatti. Maangoo fakkaatti. Adaa namtichi adaa kanaatu maraacha, adaa namtichi dhugaa qaba. An namticha kana maaf boochisaa, maaf akkana booyaa jedhe. Awo, qaallichaan ati wallahi maraataadha, ati maraataadha dhugumaan ijaan. Simbaan. Akkana boochisa yoo jedhee ilaalu kana harkisii mandariinaa fakkaata. Everything is bakka akka waan laal. Qooya si qofaa agarsiise moo? Si qofaa agarsiise? Ishi qofaa si garsiise moo ati bii garsiifte? Teephaa, ka harmi isaanii teephaa, ka lukti isaanii, ka sarbaan isii qamaacaa meeqantu jira seeta. Asillee argitee jirta. Qaamaan illee ta'u, online illee ta'u. Wallahi an viidiyoo sana hin ilaalle biroo kiyyaan obboleettiin qaba, rabbii sun sodaa ati. Amma sana duba nama akkasi bareedu waan akkas fakkaatu san maaliif gad lakkifteeti? Ana waan akkasii yoon argee wadi lakkisu. Akka isin dhiyoo tana gara isaa deebitee wal faarsanii share gootee share godhee wal faarsan kana haa bilbila illee narraa kaasuu diddee. Garuu isin siisama wayii naa himtee jirti. Wallaahi, wanni naa himte maali? Namichi kun narraa gadi hin bu'uu, isatti jijjiiramuu qabu, just wajjumaan ol na jedha. Gabamannee ba'e keessa ba'a. Ati callisnaan jettee turte, garuu si galee. Maybe anillee na ariifadhee si galee. Wallaahi, ati ni jarjarte. Malee wallaahi walumaa laazim. Galatti dhibbaa dhibbatti Buniyyeen namicha waliin hin jirtu. Viidiyoon ta dheengaddaa miti, ta guyyaa 3 duraatu jira. Wallaahi, guyyaa 3 dura. An bara osoo na heerumin duran see baran kan inni sirra dawwalu ture. Wallaahi, hin beeka. Inni nu guyyaa waliin itti erge, guyyaa gaafa waraabee, guyyaa gaafa wajjin haasofne, sa'aa meeqa akka haasofne, sa'aa 1, sa'aa 2, sa'aa 3 hunda Ustaaz Boniyyee bira jira. Maaf cadhise yeroo san? Maaf cadhise? Ati fi garsiiftee? Waan naan jedhe, amma sii dhiisamoo akkamoo yaree naan jedhe. Jalaa waan nama lamaan kan sakka fuunaaree naa dhiisin jedheeni. Wallaahi, na xaqqasee, emoji nama xaqqasan saniin na xaqqasee, kolfee na biraa deeme. Block na godhee jira. Keessaa keessa illee seensise. Amma garuu akka jiruun barreeffama ofii delete godhee jedhanii. Muraasatu jira. Amma waan si dhaamu. Namichi kagalee fi akka namichi wallahi akka social media gubbaa ba'u sanii miti. Keessaa immoo haayilenyaa duriyyee, wallahi duriyyee. Akkuma ati waan tana hubadhu la, akkuma ati ustaaza kana jalatti janaa jantee jalaa fuutetti si jalaas fuudhani. Haa fuudhani. Wallahi, dhiirti jiraannaan haa fuutu. Haa fuudhanii. Wallahi, dhiirti jiraannaan haa fuutu. Maal taate, dubartii fa biddoo kanuma bira jiru ooyifataa bara. No, ati Kanaaduma maquma saniif si jala akkatti gaggabde nan beeka. Ati hoo agarsiifte? No, Maammadoo Kanaadaa jira kan akkasii faatee maraattu. No, wallahi. Maammadoo Suudii. No, wallahi, ani akkuma kee kana na qunnamee jira gaa meeqaa meeqa, garuu dantaa jetteetuma itti dhiifta, lamaa, sadi, afur, shan jana jana namni mudooni. Atilleen akkuma miyyoon jaalaluma akkam qabdii akkatti sillee akkana gootee miira keessa seensiftee viidiyoo Yaa wallahi, ani duruwaa namni nu gorse isiidha. Siin jedhee bara an dubartii. Ati garsiifte? Beektu ati sheexana. Ati garsiifte? Agarsi. Dhiisime amma, dhiisime amma deemiti. Okay, dhiisillee rakkoo. No, an sirraan kaasa, dhaggeeffadhu. Yoo jaalalte isin duru iddoo jiraatte, ani ishii waa'ee jaalaltu Ni jirti. bakka jaalaltu abbaa moo fudhata. Mana keetitti ni dhufa, live bani, mana kan keetitti ni dhufa. Yoo intalli dhufillee na feete, garuu viidiyoo sana narraa kaasi. Wallahi, isin fedha ofiitiin na wajji gootee, ustaazillee bulii 15 dura gaafa dhume viidiyoon kun amma dura si bira dhufee jira jedhee gaafadhuun. Wallahi, qaata turee jira, erga isa bira dhaqee isheen illee quba qabdi, illee quba qabaa, inuma cadhisanii, ammallee hin dubbanne, inuma cadhisanii. Maqama kiyya illee hin dhoofne, ustaazni kun maqama kiyya illee hin dhoofne ta'ee waan takka wanni maxxansa tokko illee hin jiru. Dhalaadha. Fuudhuu mala, fuudhuu malu. Wannumti akkatti isa iyyisiisee usiitu jalatti naannessee rabshaa dura dhaabaa ture. Qaalichi kun jaalate maa rabshaa dhaaban manna. Ati akkamatti qoy, akkamitti amanna? Amma akkamitti waa janaa jenna qoy nuti? Huh? Qaallichi wallahi dhufee kolfee jiru. An namichi duriyyee ta'uu isaa hin beeke bakka mataa. Wallahi, namtichi duriyyee, rabbii kiyya kakadhe. Namni gowwaa jedhaami muur ni adannaqaan, wallahi jabaa namaati. Goobaz, nama cimaa, wallahi lazii. Okay. Anan dura akkas se'an. Biroo kiyya, amma waan si gaafadhu dhaggeeffadhu. Anama wanni kun na dhibee jira, beektaa? Miyyoon tunis ammaan tana islaamattee, miyyoon tunis nama shari'aati, maqaas xiqqeessuu hin qabnu. Silaa odoo yaadde miyyoo tanaafis takka wanni ishii tana value ishii bootaa ishii kannuu qabda ture. Isa dura wal barte moo sii fi ishiin sheeka moo siitu dura wal bareen waniyyumaanu? Booniyye maanu dura sheeka dura wal barreen. Durumaanu moo? Wallahi, sheeka dura. Jechuun haasa akkasii hin qabnu. No. Haasa akkasii hin qabnu. Wallahi, haasa akkasii hin qabnu. Osoo maqaan Feesbuukii isii Booniyyee kanarra hin jiraatin maqaa biraa irra ture. Okay, የመጀመሪያ ፍቅር dhagaati akkas taane. Waggaa 2 dura, yaa wallahi, waggaa 2 dura, garuu wanni akkasii hin qabnu. Jechuun qoosaa homaa hamaa jechuun koomentii galtee hin ta'u. Jaalalti duraa tun nama dogoggorsiifti, bakka bar beekee jira, bakka beekee jira, dhis rakkoo. So ka walitti gadi mulqanne bakka maas.